شيلي سامان انت يلا اركبي السيارة بوديش يا فاطمة. زمد بيتنا شويس انديت زنبلش كورة بيتناش ها ايش من كمان تشادسناش صوفي الزبيت ايتينيو بيت يا أنتي جدلنا إني يا الزبيت انديت قباش إني تارا يتوقع أنا قال يجي نومي هذا بابا فاطمة لا فاطمة تركه إني بابا أنا من أباتي إشالني أنا عم سيتي وياه لا فاطمة إنه كايد فاطمة لا إثيوبيا أنا صوفي إشالني من لا تكوا يا دكتور إسوانا بابا أنا رأي بكرة بقى بابا فاطمة كوبي قربت أنا بدن قد فاطمة بابا فاطمة فاطمة اوكي زين اوكي انت الحين شيلي سامان. Jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota keenya jirtuu fayyaa keessanii annagaa kootii galata waaqayyoo baga nagaa fayyaa taatan isin jecha egaa akkuma argitan namoonni baay'een illee sheer godhanii jiru duwiitis godhanii jiru akkasumas viidiyoo irratti hojjetanii jiru jechuudha baay'ee tokko garaa nama nyaatu jechuudha dhugaa dubbachuuf yoo ta'e egaa akkuma argitan obboleettii keenya kana jechuudha maal jettee seeta madaamiini beenu Faatuma biransi geessa jettiin jechuudha mucayyoon immoo waan sodaatteef tariifuu na fuutee nagatuu heddi jettee waan sodaatteef jechuudha hin barbaadu Faatuma yaa dhuftu yeroo sana wajjin deema yookaan jechaanii jirti jechuudha kana jechuudha biyya namaa keessatti akka malee baay'annee jechuudha kabajaallee dhabne madaamin kanatti fakkaatuttis ta'e akka namoonni baay'een ibsanitti akka ishii gatuu hedduu jechuudha kan dubbatanii kan yaada isaanii irratti kennatan jechuudha mucayyoon kun garuu hojjechaa jirti wanti ishiin balleessite tokko illee hin jiru akka nu arginetti hojjechaa jirti hojiirra jirtilleedha bakka sanatti osoo ishiin taa'aa jiraatte yookaan rafaa jiraatte ta'e eeyyen dhugaadha nama aarsa mana namaa keessa maaliif dhatte maaliif rafti maaliif teessii maaliif hojjechuu diddee jedhanii jennee aaruu dandeenya turre garuu immoo hojjechaa jirti hojii keetirraa bahi mana kanan hojjettu rakkoo tokko malee jechuudha osoo ishiin homaa tokko hin balleessin mana kana hojjechuu hin dandeessu kanaafuu beenuu siin geessa jechaanii jirti jechuudha yeroo baay'ee jechuudha bara darbe tokko keessa yoo yaadattan ta'e ammas iddootti ni mul'ataa jira jechuudha beeruutii keessatti jechuudha madaamonni namoo ijoollee keenya gataa turan jechuudha ammas jira wanni sun darbee to'ee egaa rabbumti keessattuu ijoollee afaan hin beekne kan reefu dhufan rabbi isaan haa eegu keessattuu jechuudha kan afaan beekusi hamma ta'e tokko hin mormata garuu homaa gochuu hin danda'u maaliif biyya isaa keessa hin jiru waan ta'eef wanni biyya isaa keessa hin jiru tokko immoo nama rakkisuu danda'a tarii nama sanii mormuunis immoo balaa san caaluu ofitti fiduuf jecha ajajamuu danda'a dhugaa dubbachuuf yoo ta'e mucayyoon kun jabduudha maaliif hin deemu ishii yaa dhuftu yoo ishiin dhufteen yookaan yoo ishiin dawwalteen deema malee akkanumaan hin deemu hojjechaan jira miti jetteeniif mormachuun ishiitu baay'ee tokko jabduudha jechuudha saniinuu maal gooti seetanii badaa dubbatti moo gaarii dubbatti kaameraa waraaba taasifsiisaa jirti jechuudha keessa fooloo fi laayikii itti sabasabachuudhaaf jechuudha madaamonni yeroo ammaa akkana jechuudha sobanii waan gaarii tokko odoo hin godhin waan gaarii tokko fakkeessanii ta'u ijoollee keenyan daldalachaatii kan jiran namoota baay'ee jira jechuudha madaamota baay'ee jira tariiti isaanittis jireenyi qaala'ee natti fakkaata yoo asii achi ilaalu dhugaa dubbachuuf baay'ee nama marara garuu ijoollee keenya akkasitti rakkoo keessa jiran kana osoo afaan qooqan yookaan immoo namummaadhaniin osoo wal hin qoodin namummaa qofti nutti dhagaahame osoo sagalee ta'anii fi hundi keenya jechuudha dhiibbaa taasisnee ijoollee akkana kana rakkoo keessaa baasanii hedduu namatti tola jechuudha kun immoo hojii rabbi jaalatulleedha dhugaa dubbachuuf yoo ta'e haala kanaan ishiin waan ishiin dubbattu tarii yoo badaas dubbattee yoo tariiti harkaanis natti fide waan isaan beekture onneen qabanii kanuma keessa kaameraa waraabdee jechuudha mana kana hojjechuu siif hin ta'u mana kana hojjetinii ta'u mana biraa hojjedhu jechaanii jirti sababa tokko maleedha beeka sababa tokko malee immoo akkana ta'u mucayyoon kun hojjechaa jirti osoo hojjechaa jirtu immoo ishiin mana kana hojjechuu siif hin ta'u jechuun iyyuu baay'ee ulfaataadha dhugaa dubbachuuf ishiin jabduudha osoo anaati beenu naan jette miti yeroo sannan deema jechuudha dhugaa rabbi
nan deema maaliif isaan waliin lolu yookaan immoo ishiitti afaan badaa hin deebisu erga ishiin deemnaan jettee nan deema jedheetoo deemuu nan danda'a beeka karaatti immoo waan nama mudatu hin beekani tarii gatootis ta'uu danda'a tarii waan badaa irratti arguu dandeessita nu garuu waan badaa ishiin argine mucayyoon tun hojjechaa jirti gadi jettee hojjechaa jirti mana ishii qulqulleessaa fi jirti waan beektu hunda hojjechaa jirti hanga akkana jechuun beenu mana kana hojjechuu siif hin ta'u kanaafuu beenu jettuuni waan ishii wallaalte osoo itti himte kun akkana mana kiyyatti waan akkanaatti hojjetama jettee odoo itti himte baay'ee gaariidha jechuudha hanga sundallee nama aarsu garuu immoo osoo ishiin hojjechaa jirtu bakka ishiin hojjettee fuutee deemte kun salphaadha dhugaa dubbachuuf ta'e namoota hedduutu mindaa isaa malee hojjechaa jira namoota hedduutu dhoksaadhaan miidhamaa jira kana kanatti kanaayyuu ol baasan rabbi isaanii haa tolu jechuudha isaan ofii isaaniitiif fooloof laayikiin barbaadachuuf illee yoo ta'e garummoo rakkinni ijoollee keenyaan mul'achaa jira jechuudha kana qofaa miti namoota hedduudha kaa jechuudha akkuma argitan jechuudha mucayyoon tun illee dhukkubsatteetidha jechuudha kan ishiin jalaa baddeetoo dhufte egaa akkuma argitan jechuudha yeroo tokko afaan kunillee baay'ee waliif namaa hin galu haalli qoonqallee garagararree ta'u mee rakkoo ishii yoo dhaggeeffatan hedduu tokko garaa nama nyaata kanan isiniin jedha hordoftoota kiyya waan na dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jecha viidiyoo biraatiin walitti deebinaa warroonni mana kana faaraa taata subscribe share like godhaa hamma dandeessaniin viidiyoo akkanaa kanniin jechuudha yoo argitan sheerii godhaa maaliif namoonni gargaaran tarii argamuutii danda'u waan ta'eef sheerii godhaati miidiyaa qabdan irratti waliin gahuu hin dagatinaa isiniin jedha akkasumas immoo obboleettiin keenya tokko akkuma argitan kaleessa gadhiifame jechuudha joordaan keessatti mana fincaanii osoo dhiqattu shintibeetii keessatti boqattee argamtee jedhamaa jira egaa ishiillee tariitii isaanis yookaan akkas godhan ta'e ofii ishiitiifis waaqayyoon yoo hojii waaqayyootis ta'e wanni irraa beekamu tokkollee hin jiru garuu immoo sagalee taatanii fi gargaarsa taasifamee fi mucayyoon sun reef ishii akka maatii ishiitiif galu yoo dhugaa ta'e akkasumas immoo yoo seerri jiraate gaafachiisuun gaariidha garuu immoo joordaan keessatti imbaasiinis hin jiru biiroo gahaa hin qabanii namoonni baay'een ofiif hojjetu malee inna maallaqa isaaniit hojjetu malee inna ijoollee keenyaa hin hojjetan jechuudha biyya ormaa keessatti warroonni biiroo jedhanii ofii isaaniitii ofiin hojjetan jechuudha inna maallaqaa kan hojjetanis jiru immootu kan seeran quuqamanis jiru garuu biyya joordaan keessa imbaasiin hin jiru egaa rabbumti biyya san keessaa isin haa baasu hundumti keessanuu haala gaariif haala hin taane haala ta'u keessas jiraattan jechuudha baay'ee nama gaddisiisa kanuma isiniin jechuuf aneen dhufee kana fakkaataa qophiin kiyyaa har'aa amma viidiyoo biraatiin immoo walitti deebinutti nagaan nu turaayii horaa bulaayii amma dandeessanii sagalee walii ta'uu sheerii gochuu hin dagatinaa